Duuba katti dhiqatuu jiraatu nahiin ammoo nahiin nayu tanziihi li'annahu yurisu lwasaawisa kamaa fi lbukaariyyi wannasaaiyyi. ولمسلم. Muslim ammoo kayu منه. Minhu irraa hammaarrateetis alatti hin dhiqatin, keeysattis hin dhiqatin jechu. ولأبي داود. Abi Daawud akkaju. ولا يغتسل فيه من الجنابة. Janaabtaarraa keeysatti hin dhiqatu. Waljanaabatu amrun macnawiyun yaquumu bilacdaa'i yamna'u si'ata asalaati mathalan haysu laa murakhasa jedhaniin. وعن رجل صاحب النبي صلى الله عليه وسلم. Sahiba nabiyya. صاحب النبي صلى الله عليه وسلم. Gurbaarraa hin odeysa nabii saahibe. Sahaabaa nabii jennaan kulluhum aduul, sahaabaan nabii hundinuu aduula, wallaalarraa behe jedhaniin jechu. قال. Qaala ni jee. نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin dhoorke. أن تغتسل المرأة. Intaloon dhiqatuurraa dhoorke. بفضل الرجل. Hambaa gurbaan itti dhiqatetti dhiqatuurraa dhoorke. أو الرجل. Takkaahuu gurbaan hambaa dhalaan itti dhiqate dhiqatuurraa dhoorke. وليغترفا جميعا. وقال وليغترفا جميعا jechuun bakka takkaa harraa hammaarratanii malee. Duuba nahiin tanziihi فإنها يا نهي تنزيه صار ابن سا فقد ثبت أن النبي اغتسل بفضل ميمونة جيتشو صافا ميمونة ترقتتو نبي نرقته جيتشو بشام مستعمل تاني جيتشو. مستعمل jechuun خط دلق من تهن nama hulii namaan tahan bishaan takkatti dalagatan huliitti dalagachuun tahuun tahu ni taha jechuudha. أخرجه أبو داود. Abi Daawudii baase. والنسائي. Nasaa'ii baase. وإسناده صحيح. Rijaalli isaa immoo aadila. وعن ابن عباس رضي الله عنهما. Haya. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin. كان. Kaana tahe. يغتسل بفضل ميمونة. Yaqtasilu ka dhiqatu ta'e hambaa Maymuunaatti. أخرجه مسلم. Muslimii baase. إذا أخرج الحديث بغير لفظ شيخ غالبا جاء. ولأصحاب السنن. أصحاب السنن الأربعة من جرهم أبو داود والترمذي والنسائي وابن ماجه. اغتسل بعض أزواج رسول الله صلى الله عليه وسلم. Gariin nadhoo nabiidhaa dhiqatan. في جفنة. Saafaa keessa dhiqatan. فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم. Duuba rasuuliin dhufe. ليغتسل منها. Akkatti dhiqatuuf dhufe. فقالت له. Jetteeni. إني كنت جنبا. Inni kuntu junuban ey waqad ightasaltu jechu, ani junubeen taheniin dhiqadhee bar. فقال. Jee. إن الماء لا يجنب. Bishaan mustaamal hin tahanii, xaharaa lammeessaan xaharan jechuun tahan, xaharaa lammaffaani xahara jechu. وصححه الترمذي وابن خزيمة. Kanaaf sahiiha godhe. وحقيقة الصحيح عند المحدثين ما نقله عدل تام الضبط عن مثله متصل الإسناد غير معل ولا شاذ جاني. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال. أبا هريرة كيو. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. رسول النجي. طهور إناء أحدكم. طهروا wilkaa tokkoon keeysanii oggu sareen keeysaa dhuyde. أن يغسله 7 مرات. أن يغسله 7 مرات oggaa 7 dhiquudha. أولاهن بالتراب. Dureen siidhaa biyyetti haalataa biyyeen makamaa haala ta'een. Uulaahunna mamzuujatun bitturaabi jechuudha. Uulaahunna mamzuujatin bitturaabi. Dureen siidhaa biyyeen makamtuu haala taateen. وفي رواية 3 مرات كجوزنا. Gariin riwaayaadhaa oggaa 3 jaasun mansuuq jedhanii. أخرجه مسلم. Muslimii odeeyse. Wanni sareen tuyxe najisni sareedhaa ifii ka harkarro'o marraa 7. Ka sareedhaa nafsi itti jira, ka harkarroo immoo qiyaasan alayhi irra qiyaafameeti jechu. Lighilaabi najaasatihima, najisa isaaniitii hama jechuudha. وفي لفظ له Garii riwaayaa Muslimitti immoo فليرقه. Fayyuriquhu, bishaan hafe haa gannaqu. Litanajjusihi fi miti, laa litanajjusihi miti. Maal amma hafe bishaan gataa naqu? Litanajjusihi, ni najifameef. Almaa'u xaahur, almaa'u xahuuru laa yunajjisuhu. Yoo nuun jaan bishaan xiqqaan sareen irraa dhuyde kan hin ta'in baana jechuudha. Kanaa qayyade. وللترمذي Tirmidii ni jira. أخراهن. Ukraahunna, booddeen torban sanii biyyeen makamtuu haala taateen ja'a. أو أولاهن بالتراب. Takkaahuu dureen siidhaa biyyeen makamtuu haala taateen ja'a. Duuba riwaayaan Muslim shakki qabdi. Riwaayaa Bukaarii ta'uulaahunna bitturaabi jettuu durfamaa jennan. Dhiqaansa boodaa biyyee yoo godhan waan miican sunuu balleeysan kaayi. وفي رواية كانت الكلاب. Hadiisni Bukaariidhaan kan jiru كانت الكلاب على تقبل وتدبر على عهد النبي صلى الله عليه وسلم كجو، فإن طهارة المساجد متيقنة وتنجيس الكلاب مذنة، فالظن لا يرفع يقينا جنة. يقاسن جان وتبولوا، جان وتبولون خارج الظرف دا نفنجان تجج مهم ملي مسجد غيث فنجان تنمنينا. كانت الكلاب على عهد رسول الله تقبل وتدبر جاءت المساجد. في المساجد وتبول، فانا في دلا وتبول خارج الظرف دا نفنجان تجج مهم. دوبا sareen najisuun masjida najisuun ظني، طهارة مسجدا يقينا، فالظن لا يرفع اليقين جناني هايا. خارج الظرف كيسي يوهان على المعنى. Eega في المساجد، في eega في المسجد jee booda وتبول jee haya. Akkas ilaalgaa honnoo jechuun. وعن ابي قتادة رضي الله عنه Abaa Qataadaan maal jedha؟ أن رسول الله.